الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيفتوتا خينيا وردوتوتا ورين وركاجرتن هندي بكاجرتن ربي خيري غيثت تين حديث وجاكا ربي فتنا ذا بناتي في فتنا هندو غرتي جلا نجان وهباسو سكنتان الرقب النيرو في نيو بليه تخيغا أستاذ محمد ثاني وجين وديهوتنا ميديا راديو ماجي ma jiru kana sagantaa gartee Hamza Jaabir qopheysu akkasuma gartee sagantaalee gaa inni ittiin beekamu jira social media kanarratti mana gurraachaa mana murtii gurraachaatii fi waan akkas akkasii ani tiyyaaf dhuunfatti wantoota amantii wajji wal qabatu irratti isaa wajjin viidiyoo ammaan durallee waan waraabaatiin ture. Amma garuu gaa waa'ee nama tokko nama da'awaadhaa xiqqeessuudhaaf da'awaa keessaa galchuuf mataa qaqqabachiisuuf itti yaadame. Sagantaa inni qopheessitu jira. Sagantaan kun waa lama keessaa tokko mataha. Takka viidiyoon inni fidee dhufe sagalee inni fidee dhufe sun sagalee dharaati. Because softwareen voice changer jaaman Google gotanii ilaaluu dandeessanii. I still love you. maallaqa itti kafaltaa doolaara 20-30 kafaltee torbaanirraa amatarraa haatibittuu jira. Sooftiweerii hedduu sagalee namaa jijjiiruu jira. Sooftiweerii sanis fayyada. Fayyadamuu danda'a. Yoo ammoo sooftiweerii san ani tiyyaaf akkasiin amana. Waan Hamzaan Sheekh Jaabir fide san ani dhugaadha jee hin fudhadhu. Ammoo namni dhugaa jee fudhatus. Yoo dhugaa jee fudhatellee amantii islaamaatti nama tokko yoo inni waan takka isaa fi dhuunfaa isarratti badii dalage nama san gabbaasuu nama san jala deemanii dubbii isaa qotanii xiqqeessanii moo'anii argamuu waan jiru gartee wanta akkasiisan shari'aan islaamaadha. Aadaan uummata keenya aadaan ilmaan namaa hundinuu namni gartee uummanni fayyaa qabu waan kana ni godha gartee. Viidiyoo tokko narraa eegi. Yoon an Hamza Sheekh Jaabir ta'e hajo. Yoon an Hamza Sheekh Jaabir ta'e fakkeenyaaf Hamza Sheekh Jaabir kun humaan beektan jaa fakkeenyaaf beekumsa akka isaa rabbiin haa kennee haa jennu. Isiniin kun wallaaloodha jaa rabbiin akka isatti na beeksise haa jennu. Qaceelumas hin qabdan jaa rabbiin qaceeluma akka Hamza rabbiin haa kennee haa jennu jennee yaadnee du'aayiti rabbiin haa qeebalee. Akka Hamzaa Jaabir na godhe haa jennu jee if yaaduudhaan. Yoon akka Hamzaa Jaabir ta'e maali mee waan inaan dalagu hajo. Viidiyoo tokko kanarraa eegi inshaAllah dhiyootti. Walaayi namni qofalee du'a maali fi jiru beekumsa irraa waan ati qabdu sanis fidee jechuu viidiyoo hojjeti irraa. Qaceelluma irraa, hayaa irraa, naamusa irraa waan ati qabdu kana viidiyoo hojjeti irraa fidee yaa rabbi waan akkanaatti naa kanne yoon jee. Dasin joo. Das jaa wallaahi das. Das jaa wallaahi. Das jaa mee godhi. Ey miskiin wallaahi aboo dubba faateetti mataphatan wallaahi faatee nama sheekatti isin beeytii bara. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Rabbiin isin gabbarta. Fi kafaaxeellee gabbaraa jettanii itti amta rabbuma kanaa dhiiroo. Rabbii gartee daf jechuu siin jiru kana. Ijaa barbaadan wallaahi irras maantu fadhee abbaleessa kiyya hangaan duruu gartee aliifata ta'in illee ni beeyta jee yaadu shiishee. Ayii miskiin wallaahi. Haganumaa bakkaati. Aboo haga masgiida gartee wanni keessatti uummata. Yo mala.
yoo kijiba taate kijiba sadarkaa kanaa walirratti gartee gaggeessuun ni barbaachisa. Yoo dhugaa taate sadarkaa kanatti namni wal jala deemee wal xiqqeessuu fi iccitii namni gartee kophatti qabu jala deemee wal baasuun ni barbaachisa. Kajoo gartee obboleessa kiyyaa wajjin haasofa jenna. Mee ati waggaa dura dhageesse viidiyoo san duraanis gaamza shakajaa birgaanuma beektaa maal sitti dhagaame? بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يوان دبنو خيست يا ربي أكون واقول نمو أن أكو ما شيء جعفر جي قتوا أستاذ اللي متي أمو ميديا أن قبطي نعم الدوبي دبطو زي متي أمو دبين أرى دبو متناتو نديبي تركيات موان بغتنا فيدي irdii obboleessa fi deebisu namni irdii obboleessa irraa duba deebise rabbiin duba guyyaa qiyaamaa ibidda jahannan fuula isaarraa deebisa duba hadiisa rasuulaati kun duba amalli nama daa'ii kaa'u amalli nama kitaaba rabbii himuuti fi amalli gaazixeessotaa wal dhaba amalli gaazixeessotaa waan iccitii baasudha ammoo amalli nama rabbitti amanee ha guyyaa akhiraa amanee duuba gartee wasattaruu fi zannii tolootti amantiin tun irra ijaaramte duuba amantiin isaa. Harki qaba jechuudha. Harki qaba. Lamaan kanaan nama duraa wallaake icciitii baasuu wanni jedhamu kun shari'aa islaamaa keessatti maali? Hadiisa tokko barraa saabantu wanni akkati dubbatamteen wanni saabanii laa ammaa maqaan isaanii jiruun histiin isaanii jirtuun radiyallahu anhu waradoon rabbiin jiraa dubbate maali? Bal hadiisa dhagaan ittuma dalaguu ni bara. Hadiisa dhageesse duuba ilmiin tun guyyaa qiyaamaa takka raguma siibaati. Takka argaa sirra baati. Hagam takka barattii rabbis hin gaafatu. Abooti dalayyidirraayi. Inna ladhiina amanu gaajju waa amilu saalihaati. Amaluu tana. Kanaa jabaati shir. Jalaanaftu yaa. Duuba arraan tana obboleessa keenya Ali Sufyaan wallahi hamturraan beeynu akkasumatti nuti zannii bareedduu tolla oowwanni kun duuba waan agartee isaa manatti galchuuf dalagame obboleessa. Keenyaan duuba gartee ni mokorama namni gamaa rabbii keessa gabbee taara guddoo mokorama waa hedduu maqaa bade duuba gartee diqaa ilmoo tan isarraa dhalattee gartee anbiyaa rabbiillee ha maqaa balisee jira. Kanaafuu hamtuun yeroo hundaa'u ammas namni gartee amma Hamzaa Sheek Jaabir dhugumatti ni ilaalaa nama kana personaal jechuun dhuunfaatti waliin beeynu naman gartee waan takka waan walii qabaannee isarraa waan jibbu takka leen jirtu garuu. Garuu ammoo haalli isaa waan waa hedduu bira kalaalee nama islaamaa kanatti hedduu obba. Takka Hamzaa Sheek Jaabir isaa duuba gartee waa'ee istiraateejii hawaasa keenyatti guddina hawaasa irratti amantii islaamaatiif yaaddee viidiyoo waraabuu hin garre. Wanni kun hedduu isaraa wanni isaraa jechuun ajaa'ibee hangam fiiduu isaa laaluu dadhabu takka wanni ga'u. Hedduu isaraa wanni isaraa jechuun ajaa'ibee hangam fiiduu isaa laaluu dadhabu takka wanni ga'u. Qabaanni isaraa wanni jibbu takka leen jirtu garuu ammoo. Laaluu dadhabu takka wanni ga'u. Nama sheekuu maqaa balleessu mana murtii gurraachaa jee waan takka dhaabeetu nama islaamarraa haasa'u akka khawaarijaa takkatee khawaarijaan bal nama isii gabbaatee islaamarraa jechuun kaafirraa waa dubbattu hin kartu bar laatee amma Hamzaa Sheek Jaabir angaa guutumattuu wanni ilaale aboo rabbiin nama oromoo islaamaa kaan namichaan rabbiin fatanee fatanaa oromoo musliimaa ta'an amma jirtu rabbiin mucaa kanaan fatanee abaashi bari gumoota rabbiin fatanaa jiraaba amma dur abaashi namni islaamaa kun fatanamaa ture duuba. Amma fatanaan uummata abaayisan rabbi ka buusee kanaan rabbiin fatanuu jira. Rabbi nuu habaasu. Nama islaamaa kana duuba namni inni qubatti laatiin gubbaan kun. Nama sheekotii nama gartee miidiyaa gubbaa jiru namni irraa inni qubatti laatiin hin jiru. Haasatan bira ammas rakkina waan ta'e Hamzaa Sheek Jaabir amma yoo gartee fakkeenyaaf akkaataa jettee gaazexeessaa ta'e. Ati sheekotii fakkeenyaaf warra siyaasarraa haa ta'u amma Ali Ali fudhadhu yookaan. Hamza wanni kumatti akka duriyyee karaa gubbatti
አንበለሴ ዲፋማ ዲፎና ጉላንቴ አርተኒ ሶዱምን አከሲዩት ዋን ጎቴ ፊፊ ዋን ከነ ዋን ድሬዲ ተክ ተክት ያስባስ ጨፌ ራምዚዮ ምን ሙርቲ ጉራቻ ብቲ ምን ሙርቲ ዲመራው ኸይስ ነፈንስ ዋትክል ነፈንስ ዋትክል ነፈንስ ዋትክል ነፈንስ ዋትክል ነሞተ ብራ ወርማ ሙስሊማ ኸነኸ አክቲቪስቲ ፖለቲካ ኸይሰቲ ህርማተን ጋዜጤስቶታ ጅራሚ ነምኒ ኢሳን ከነራ ገበየ ዱቦቱ አርክቴ ተካት እንዱበቱ ሸርኮቴን ኡስታዞን ኢሳራ ዱበተን ሂንጅረን ነምኒ ዋን ኢሳን ዱበተን ሱኒ ቁርአናን ወንኹን አከነ ቁርአና ይነማን እንጃት ወን ኹን ሀዲስ አምንቲን እስላማተን ቆፍቲ ለሸኮቲን ሁንቤቱ ጃሂል ህንጃን ተናብ ሸኮቲን ዋን ከነ ኢረን ኸያን ማሊፊ ዋን ኢሳኒ ፈካጀ ተቆፈን ኸነ ሸኮቲን ጁምሉ መቲ ሀቃራ ኸይተቲ ጎርሰዮ ደወንጎሪሌ እንጅራት ሲያሳ የትንሌ ሲያሳ ተናፍሌ መራቲን ሀዳ ዱንያ ቴሰንሌ ቀበዳ አኽረት ሰንሌ ቀበዳ ጃንቱም ኸይሰቲ ሀቃራ ኸይሰቲ ነመ ጎርሰን እኒሞ ገብህ ውኻ ኦዶ መቃይሳን ካፍነ ወረከ ሸኸን ዋርፋ ነሞኒ ህዱ ኦዶ መቃይሳን ካፍነ ኢብደ ጃሃንም ሶዳቱኒ ጅርቲ አዛብኒ ቀብሪኒ ጅራ ማሊኒ ጅራ ጃን ጀሪ ኸይሰቱ ጋዋን ከነ ዱበቴ ኢሰ በረቲ ገርቴ ወረመነ ሙርቲ ጉራቻ ዲያቱ ዮቹ ነምኒ ህዱን ሞ ኡመኒ ሙጫ ኸነራ ሎለ ዱንፋ ቀብተኒ ፋጅ ኢሳ ጋመስ ቪዲዮ ቶኮና ራጊ يون ان حمزه شيخ جابر تي خجو يون ان حمزه شيخ جابر تي فكينيا حمزه شيخ جابر خني مالي في نمني بيتا غدينا نو غرب شان كاتي وانت كوردو فمي يلرا ينوردو في بيتا نمني دوغونغورا ور سياسه اركو ورما سياسه تي برتفي شيكوتي مي بر نمني دورا دوغونغورا ور سياسه خنا فاركو يوخا انجينيرا يوخا دكتور فياتي مت ميكانيكو ما ركو ماكينه بيخ ميكانيكو ما ركو ماكينه بيخ نمني خنا حمدان شيخ جابر كون امنتي رتي ركنا اني غرتي جيسا يروخنا نمني بيخ علماء اني مو وانتن حمدسوف مالجا علماء ان انجرتو قران ملي علماء في الرادي سراجا قران خن اينيهم قران اينيو يخشي ما مرشاد علماء اني علماء دي ثوكي يوخنا ummani gashe koti kon gabbe wata kata kata batami inni mo mana murti guracha je ga akati tala sa inno de saichu akuba tu ga manda nete wifi wifi makina mechanic wifi ya doctor wifi siyasa ur siyasa amma jawar hidar ragobe udon hidar jurubar jawar wan tan durje jani bar eh wan kana durje jani bar wan kana durje wan kana disa durje udo sila isa daga ni bar jawar namni waan kana itti barateeti itti dandeeti qaba hojiisaati dogongora siyaasaa kana nama biraa caalaa dafee arkaa jechuudha sheekotiinis akkasuma jechuudha tanaafu hamzaan sheek jaabir wani sheekotii wajji walitti isa buuse guddaan dhimma dhuunfaa inni sheekotii wajji qabu miti sheekotiin dogongora amantii arkitee kanarraa dhaabbadhu jettiin yookaa haqaaraa keessatti dubbisan diddi haqaaraa keessatti dides kadirree gabbees inni hunda dhahaa jechuudha amma gaa haga sadarkaa eessaa dhufe jechuudha sadarkaa nama tokko bultii isaa jireenya isaa dhuunfaa hunda diiguudhaa fi nama san waan isaa isatti dhaabbatu hunda balleessuudhaa garte sadarkaa sanitti garte gadhoofe egaa kun waan nama muslimaa tokkorraa eegamne miti jechuudha. Ani dajjaalota xixiqqaa keessaa isin beeku. Dajjaalota kijiboo akkaan kijiboo ta'an xixiqqaa keessaa tokkotti si beeka. Kun waan nama musliimaa tokkorraa eegamne miti jechuudha. Kun waan nama musliimaa tokkorraa eegamne miti jechuudha. Amantiin islaamaa tun bar akhlaaq bar namni kun amantii islaamaa tun yoo faamte akkaataa jireenyaa. Namni bar sumalaaleetti amantii hin tajaajila bar. Namni sumalaalee. Sumalaalee amantii hin tajaajila. Akkasiya. Duuba haalli keenya kun mee ergamaan rabbi alayhi salaatu wa salaam diin islaamaa kun duuba gartee baddiin gartee sitiraa qabu bar. Diin akhlaaq qabu bar. Diin akhlaaq qabu. Bawarri Qureeshii argama rabbi gartee kufaa dura dhaabbatanii aboo Muhammad osoo Muhammad Raadis nama gaa'e nama ture Muhammad Amin jamaa ture. Maanaan kan isa kana godhe amantii tanaatu akhlaaqa rabbiin si tolchee. Akkasiya. Nuti hidhannaan teenyee jirti ergama rabbi irratti. Ergama rabbi irratti.
ani dajjaalota xixiqqaa keessaa isin beeku. Dajjaalota kijiboo akkaan kijiboo ta'an xixiqqaa keessaa tokkotti isin beeku. Irraan kaa dhoon sagalee ati qabdu. Ani dajjaalota xixiqqaa keessaa isin beeku. Dajjaalota kijiboo akkaan kijiboo ta'an xixiqqaa keessaa tokkotti isin beeku. Irraan kaa dhoon sagalee ati qabdu. Ani dajjaalota xixiqqaa keessaa isin beeku. Dajjaalota kijiboo akkaan kijiboo ta'an xixiqqaa keessaa tokkotti isin beeku. Irraan kaa dhoon sagalee ati qabdu. Hamma bara wanni kana wayiidhuma isaa kana yoo laalte. Dhugaadhaan amma inni kun gartee beektaa islaamummaa fi ustaazummaa fi sheekummaa fi waan akkas akkasii amantii himataa beektaa. Qura'aana kan hin fahamtanii, hin fahamedha himataame. Qura'aanuma inni fahame kanaatu dhugaan sagantaa akkasii san qopheessu isaa fayyame. Nama baafte. Amma inni akkaataa itti ilaalu haqa mallattoo haqaati. Nama gartee zulmii fi haqa gartee falamaa jiru tokkotti gartee ilaala gidee haasawaa isaa ilaalte. Ammoo dhugumaan rabbiin qura'aana keessatti walaa yajiri manna kun shanaanu qawmin. Ala Allah ta'adilu. Akkasii miti. Ammallee qomuu lillahi shuhadaa bilqist. Ragaa kana dhugaan dhaabbadha. Nama kana waan jibbitaniif jecha dharaan hin deemina. Jaami. Ani dajjaalota xixiqqaa keessaa isin beeku. Dajjaalota kijiboo akkaan kijiboo ta'an xixiqqaa keessaa tokkotti isin beeku. Irraan kaa dhoon sagalee ati qabdu. Ani dajjaalota xixiqqaa keessaa isin beeku. Dajjaalota kijiboo akkaan kijiboo ta'an xixiqqaa keessaa tokkotti isin beeku. Irraan kaa dhoon sagalee ati qabdu. Viiduma hankee kana kan waraabame namni yoo irra deemee ilaale Hamzaa Sheekh Jaabir. Viidoon ati rabbiin jaalachiisuudhaaf ati waraabde jannata itti nama naquudhaaf nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam jala nama oofuudhaaf kitaaba isaanii guyyaa qiyaamaa mirgaan akka fudhatan viidoon sababaa taha ati jette. Viidoo I still love you. Ka amma ati gallakkifte kana faadha ka namni ittiin qacaree jannata seenu moo ka ammaan dura sheekkootirraa waraabdisan.